Wamicha tumsa bin finne news ni tor kif akata sistanif ilman urmo marab kodamem. Midian FNN sagale qabso bilisumma oromo arata biyole sa oromia dabalate midiale qabso bilisumma oromo tumsanunda yero qode ode fonno wanduga saiti diddemia furgutu ummata oromo brand akkagamu tasisaji mare midia qabso oromo FNN akkaini qillen serature ode fonno waitawa ummata oromo brand gau mallaqan akkatu Tumsa FNN taasifamuuf caamsa 22/2022 saayitii 11 AM Pacific 2 PM EST Zoom ID 65 38 2983 70 Passcode RF3 DHN yookaan 59 84 22 Kotta Media Qabsoo Oromoo tumsinuuf affeeramtaniittu. Media sagale qabsoo bilisummaa Oromoo tumsuun sabicha tumsuudha. Koree tumsa Finfinnee News Network irraa.